Kun dubbii jaalalaati. Dubbii jaalalaa keessatti har'a qabadhee kan isiniif dhiyaadhe micayyoo takka haadhaaf abbaan isii wal dhabanii jireenya baqaa keessatti of beeytedha. Seenaa isii isiniifan qooda isinillee maarree na hordofuu hin dagatinaa maatii koo ta'uu hin dagatinaa yuutuubii koo seenaa sabiskiraayib godhaa. Viidiyoon kun akka nama bira ga'u like share comment gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Gara qophiitti isin dabarsa. Akkana jetti. Dursa akkam jirtu hordoftoota dubbii jaalalaa har'a seenaa koo dhugaa waa irraa barattan jedhee tokko isiniif qooduun barbaada. Ani intala haadha malee guddatteedha. Haadhaaf abbaan koo eega wal hiikanii waggaa 14 taheera. Anis haadhoo koo ijaan argee hin beeku. Maamii too osoo jirtu mi'aa haadhaa arguu dadhabe. Sababa wal dhabbii haadhaaf abbaa kootitiin. Maarree manni haati ofii hin jirre keessi isaa dukkana. Ani yeroo sanitti xiqqoo ture. Eenyutu naaf beekaree akka haadhoo ofiitti. Ani yeroo sanitti naaf dukkana. Gad bayu haadhoo too hin argu. Manattis maamii too hin argu. Garuu baay'ee hawwe maamii too waliin taphatuu. Garuu argachuu hin dandeenye. Maarree ani baay'ee natti ulfaatee jiruu baqaa murteesse. Yeroo biyyaa bahu waggaa waggaa 13 ture. Silaa yeroo sanitti ana barumsa na barbaachisa. Garuu maal godhuree bakki haati ofii hin jirre dukkana. Bakki haati ofii hin jirre dukkana natti ulfaate. Silaa anis akkuma hiriyyoottan kootii gammadee barumsa koo baradha. Ana garuu carraan koo nan heeyyamne. Haadhoo teenya ija teenyan arguuf baay'ee hawwinaa turre. Garuu haati teenya nu arguu hin feetu. Taatus ilmoon haadha ofiirraa fagaatuu hin dandeessu. Waan akkanatti isii miidhee nurraa fageesse beekuu hin dandeenye. Bilbila isiis hin qabu. Abbaa koo humni dadhabee jira. Garuu abbaan koo gaafa nu guddisu baay'ee miidhame. Abbaan koo obboleettii hin qabu, haadhas hin qabu. Firoottan isas isa hin jaalatan inni waan qabeenya hin qabneef. Nus obboleeyyan haadha teenyaa nun jaalatan. Uff gaaf tokko ni darbaa laata. Abbaa aarsaa guddaa kafalee haadha malee nu guddise abbaa koo umrii naa dheeradhu jedhaani. Ani gaafa biyyaa bahu jireenya koo qofaaf osoo hin taane obbolootan koo kan haadha malee waliin guddanne akka haadhaa bakka bu'ee barsiisuudha kaayyoon kan koo. Osoo kanaan jiruu maatii koo keessaa namni akkaan jaaladhu maatii koo keessaa amrii ta'e. Uff obsa naaf haa kennu jedhee sanis obsee jireenya koo itti fufe. Jireenyi koo akka ani yaadetti naaf hin mijanne. Hundaafuu alhamdulillah. Obboloota koo wanni na miidhe kun sababa walii galuu dhabuu haadhaaf abbaa keenyati. Ijoollummarraa kaasee hanga umrii kanaatti na miidhaa jira. Irraa waa barattu jedhee yaada seenaa koo kanarraa. Bultii diiguun salphaadha. Afaaniif garuu kan miidhu nama lama qofa osoo hin taane maatii guutuu ijoolles dabalata. Kanaafuu jireenya diiguuf hin jarjarinaa. Akka nuti dhadhaabannetti ijoollee teessan hin dhadhaabinaan dhaamsa kooti. Amma ani erga biyyaa bahee waggaa 5 gaheera. Namni akka kootii jireenya keessatti miidhame jira laata? Uff! Maarree warri haadhaaf abbaa qabdan jabeeffadha. Wallaahi yeroo ijoolleen haadhaaf abbaa ofiitiin haasa'an ani baay'ee gadda. Anaaf carraa kooti. Isin warri qabdan ammas irra deebi'ee isiniif dhaama. Yeroo jarri wal dhaban araarsaa. Ofiifis bultii teessan jabeeffadhaa. Ilmaan keessan hin rakkisinaa akka an rakkadhetti. Nagayatti. Seenaa akkaan garaa nama nyaattudha. Jireenya diiguun nam tokko wal dhabdee jaatee tana har'umaan wal dhabdee diiguun salphaadha. Garuu baay'ee nama miidha. Si qofaa miti maatii keessa miidha. Akkuma seenaa mucayyoo tanarraa hubattanii seenaan kun wallaahi baay'ee tokko dubbisuu dadhabeen jechuudha. Tasgabbaa'ee isinii dubbise malee imimmaan lolaasaa ture jechuudha. Akka waan akka namni du'e nama du'eefuu akkanatti hin bu'u. Ammaaf jennaan xiqqoo seenaa kootillee wal qabata waan ta'eef hundaafuu alhamdulillah. Alhamdulillah. Irraa hubattan jedhee yaada. Jireenya keessan diiguuf hin jarjarinaa. Maatii keessan laalaa. Irra dhaabadhaa laalaa. Yoo waa murteessitan namni wal dhaba jireenya keessatti wal dhabuu wannuma jiru waan xiqqoof jettanii waan guddaa hin balleessinaa isiniin jedha. Achumaanis yaada qabdan naaf qooda waan sirreessuu qabu jiraadhe naaf qooda warroonni immoo ani waan isin naaf ergitan qilleensa irra isin hin oolchin bakka jiru ni beektanii jiru baqaatti akkanarra hin laalle gariin immoo naan dubbifamu waan ta'eef amma dandeessanitti sirreessaa barreessaa isiniin jedha naaf jiraadha. Umae, uma, isinin jaaladha. Yaa obboleeyyan koo, isinin jaaladha. Oromiyaa biyya too. Obsee yaa harmee. Na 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 na. Riqicha.